Jaalatamoo daawwattoota FIB hordoftoota amantaa kiristaanaa hundumaatiin iddoo jirtanitti baga ayyaana yaadannoo du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos kan bara kanaa nagaadhaan geessanis niin jenna ayyaana akkam. Qophii keenya guyyaa har'aa ayyaana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan isiniif qopheessinee jirru ammallee akkumatti ufetti jira gama kootiin faarfattoota waldaa Ortodoksii Itoophiyaarraa akkasumas immoo waldaa Pirootestaantii Itoophiyaarraa namoota tokko isiniif afeereetan jira isaan gara istiidiyoo keenyaatti argamaniiti kan isaan jirani isaanii wajjin faarfachaa dhimmoota ayyaana kanaa haasa'aa mari'achaa isinimmoo mana keessan teessanii nu faana turtii gaarii akkasiin qabaattan abdii guddaan qaba hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turan afeerraa kooti Andaniil Tasfaayiti ogummaa teeknikaatiin immoo Mubaarak Bashirii fi Seenaa Lammiiti hanga xumuraatti turtiin keessan nu faana ta'u kanattaan see faarfattoota waldaa Ortodoksii Itoophiyaarraa Diyaaqoon Dammallaash Gonfaan afeeraa isaan gara waltajjiitti isiniif waama gara kanatti dhufa. ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በዐቢይ ኃይል ወሥልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም በጋ ዱዓ ከጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስን ስንጌ ኑጌ ይፋዱ kanattaan see immoo waldaa Pirootestaantii irraati faarfataa Paaster Baacaa Bayyanaa nama isin baay'ee jaallataniif kabajjan gara kanattan afeera isatu gara kanatti dhufa. Nora, Fada. Doa kaira fayesa dunya doa moera doa kaira fayesa dunya anggon kaira bilisumane bilisumane adda mirkanaira eye bilisumane adda mirkanaira doa kaira fayyisa dunya angon moera doa kaira fayyisa dunya angon moera bilisumane adda mirkanaira eyen bilisumane adda mirkanaira doa moera uftaan koo doa kaera doa moera fayyisa dunya angon kaera bilisumane mirkanaira baay'ee namatti tola Diyaaqoon Dammallaash Gonfaa faarfannaa isaatiin nu tajaajileera ayyaana du'aa ka'uutiin waan wal qabatu egaa amma immoo gara faarfataa Paaster Baacaa Bayyanaatti isin dabarsa inni immoo faarfannaa isaarraa waan uu jedhee gara qophii marii keenya sattaanutti ceenaa mana keessan teessanii ammallee nu wajjin turtii gaarii akkasiin qabaattan gamanumaan isin afeera gama meeshaa taphachuutiin muuziishaaniin keenya Henook Tashaalee kakuu gospel baandirraa nu faana jira isaanii wajjin turtii gaarii taasifna. Maljede sikumsana wallale olma keetu qabeenya korrajale silaan feetu matoo warke dameti
sifaanlaadha galaan ulfinan keeti yoo maal jeene si quubsaan wallaale olmaa keetu qabeenya korra jaale silaan feetuma too warqedhameeti sifaanlaadha galaan ulfinan keeti karaattaa fayyanii diinni qopheesse muftaasiit fashaleesse na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba karaattaa fayyanii diinni qopheesse muftaasiit fashaleesse na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba. Yoka edini kotu na ego yada gari satnaaf qabun beeku ofiisaati qabaameen kiichaani annaan darbe kunoo kaamu ichaani karaattaa fayyanii diinni qopheesse muftaasiit fashaleesse na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba karaattaa fayyanii diinni qopheesse muftaasiit fashaleesse na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba na dhaabdee ta'ul baaftee gara gubbaa sifaanlaadha oguuba. Ulfaadhaa hunduma keessan gaa akkuma jalqabaa isiniin jedhee baga ayyaana du'aa ka'uutiin isin ga'ee isinillee maatii keessanillee akkasumas hordoftoota amantaa kiristiyaanaa hundumaallee baga ayyaana kana nagaadhaan geessan isiniin jecha Diyaaquun Dammallaash du'aa ka'uun siifi akkamitti ibsita ayyaana du'aa ka'uu kana? Tole kiristiyaanonni martii addunyaa kanarra jirtan daawwattoonni fi dhaggeeffattoonni hundi keessanuu duraan dursee maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2013tiin isin ga'e jechuun barbaada. Kiristiyaanonni martinuu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bagattiin isin ga'e baga nu ga'e jecha ayyaanni du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaana guddaa ayyaana barumsa adda ta'e qabu ayyaana ifaa ayyaana du'aa gara jireenyatti ce'umsaa jedhamee ayyaana beekamuudha. Akkuma beekamu mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo ayyaanota qabduu hangafoota ayyaanaa kan jedhaman 9tu jira. Isaan keessaa ayyaana isa guddaa fi isa hangafaa isa baay'ee jaallatamaa fi eebba guddaa jireenyi namaa kan itti labsame ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Egaa ayyaanni du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuun hidhata qaba jechuudha. Isa amanuudhaan akkuma wangeela irratti qulqullichi Phaawulos gara warra Roomitti boqonnaa 6 lakkoofsa 5 irratti dubbateen du'a isaatiin yoo wajjiniin taane akkasumas du'aa ka'umsa isaa immoo wajjiniin taanaa jedha. Kana jechuun hundi keenyayyuu du'aa ka'umsa isaatti yoo amanne yoo akka warra saduuqotaa ta'uu baanne yoo akka warra caaffatoota yookaan tsaafitoota jedhamanii barreessitoota jedhamanii akka isaanii ta'uu baanne Kiristoos ittiin amanne nuyis du'aa ka'umsa kana hin agarra jechuudha. Ayyaana guddaa fi ayyaana dinqii cubbuurraa gara jireenyatti ittiin ceenu jechuudha. Ayyaanni Faasikaa yookaan ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Tole baay'ee namatti tola. Gara faarfataa Baacaatan darba. Faarfataa Baacaan ayyaanni du'aa ka'uu siifi akkamitti ibsita? Tole galatoomi duraan dursaa Waaqayyoon isa guyyaa har'aa nuuf kenne galanni haa ga'u jecha yeroo ammaa kanatti hordoftooti amantaa kiristiyaanaa hundinuu akkasumas hawaasi biyya kana keessa jiraatu biyya alaas iddoo garaagaraa ta'anii
sagantaa kana hordofaa kan jiran hundumtu bagaa ittiin isin ga'e bagaa gammaddani ittiin jechuun barbaada. Akka amantaa Pirotestaantitti ayyaanni du'aa ka'uudhaa iddoo guddaa qaba. Innis du'aa ka'uuni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka nuyi amannutti guyyaa itti moo'icha arganne du'aa ka'uu isaatiin guyyaa itti ilmaan namaa moo'icha argate guyyaa itti du'aaf gooftummaan seexanaa guyyaa itti kufe guyyaa akkasiiti hiika guddaa qaba jechuudha. Nu biratti akkaataa amannutti hiika guddaa qaba. Du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin waan guddaatu nuuf ta'e jechuun barbaada. Tole, Fadhu mee gara ijoo dubbii keenyaatti gaafa as deebinu ammoo ayyaana du'aa ka'uu kanaatiin wal qabatee akka amantaa Ortodoksii Itoophiyaatti biyya kanaatti jechuudha. Torbanooti kun yookaas ji'oota lamaan kana tsoomarra yookaas immoo utuu wantoota tokko tokko nyaatiin kadhannaadhaan yeroo isaan itti dabarsantu jira. Isa kana keessatti namooti tsoomanis jiru, namooti hin tsoomnes jiru. Inni kun akka miidhamee waa'ee tsooma kanaatiin wal qabatee. Tole, tsoomii guddichi yookaan tsooma faasikaa kan jedhamu laguu guddaadha. Kan lagatamu sooma jechuun of dhorkuu adda bahuu jechuudha. Yaada foonirraa adda bahuu jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni baay'een kan isaan kaasan waa'ee dhimma dhadhaa fi aannaniitiin wal qabsiisu jechuudha. Sirriidha. Qaama miira namaa kan kakaasudha. Yaada foonii kan namaa cimsudha. Yaada hafuuraa nama keessatti ajjeesa jedhamee yaadama. Kanaaf hin soomama. Nyaanni biraas kan pirootiinii olaanaa qaban jiru. Isaanis inuma nama kakaasu. Naannee kitaaba qulqulluudhaan ka'uudhaan hin soomama jechuudha. Egaa gaafa sooma guyyaa 40 fi halkan 40 kanatti dhufnu yookaan sooma guddicha sooma faasikaa jedhamee beekamu sooma gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ofii isaatiif itti soomedha. Akka seera Ortodoksii Tawaahidootti qulqulloonni adda addaa kan biyya alaas kitaaba qulqulluu irratti akkuma barreeffaman kan akka qulqullicha Phaawulos, kan akka Maatiyos, kan akka Luqaas, wangeelonni akkuma barreeffaman dhalattoonni biyya kanaa kan ta'an immoo kan baay'ee kennaan Waaqayyoo isaaniif baay'ate afurri qulqulluun isaan golboobee kennaa adda addaa kenneef kan akka Yaareed kan jedhaman kitaaba mana qulqullummaa keessatti argamu Duggaa kan jedhamu jira. Kitaaba sanarratti Ortodoksiin kamiyyuu yookaan kiristaanni martuu soomuu qaba sooma kana gooftaa fakkaachuu qaba. Akkuma du'a isaa sila jedhee Roomee jaarratti dubbadhee du'a isaa waliin yoo duune hirmaattota du'aa ka'uu isaas immoo akkasuma yoo wajjin hin taane wajjin taana kan jedhu sun jira. Sooma isaallee kaa'e jechuudha. Kanuma haaluma kanaan seera mana amantaatiin zawarada jedhamee amma du'aa ka'utti tinsaa'ee amma isa gaafa jedhamutti 7 jira. 7 kun guyyaa guyyaadhaan soomamu jechuudha. Innis afaan Gi'iizitiin zawarada Qiddist Mukuraab Matsaaguu Dabra Zayit Gabraheer Niqoodimoos Hosaanaa fi tinsaa'ee jedhamu. Gidduun 7 ani waamee kana keessa guyyoonni jiran jiru. Guyyoonni kun yoo gaafa zawarada irraa kaasee amma tinsaa'etti amma gaafa gooftaan keenya du'aa ka'utti guyyoonni jiran gaafa walitti hidaanu guyyoota 56 ta'u jechuudha. Kanaaf soomnichi immoo guyyaa 40 halkan 40 waan ta'eef guyyaa 40 kana argachuudhaaf immoo akka seera mana amantichaatti sanbanni duraa fi sanbanni itti aanuun guddaan hin soomamu jechuudha. Qidaameef sanbata isa jedhamu guyyaan kun lamaan waan hin soomamneef 7 kana keessa guyyoota sanbataa kan ta'an 16tu jira. Kanaaf 56 irraa 16 yoo hir'isne guyyaa 40 argannaa jechuudha. Haaluma kanaan guyyaa 40 kana dhukkubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sagadaan, kadhannaadhaan, galatoodhaan, faaruudhaan hamma gaafa Hosaayinaatti deemna. Hosaayinaadhaa kaasee hamma du'aa ka'uu isaatti immoo 7 dhukkubbii jedhamti isheen xumuraa jechuudha.
kana fakkaata ayyaanni soomni. Tole gara faarfataa baacaattan deebi'a. Akka amantaa Pirootestaantiitti ji'oonni dhiphinaa Yesuus Kiristoos kuni du'aa ka'uun isaa kuni akkamittiidha kan yaadatamu? Akka amantaa Pirootestaantiitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sababii cubbuu ilmaan namootaatiif al tokko du'e du'aa immoo ka'ee du'ee nafne. Kanaaf duuka buutonni Kiristoos kiristiyaanonni Kiristoosiin amanatan hundinuu waggaa waggaadhaan guyyaa du'a isaa kan ayyaaneffannu duwwaa osoo hin taane yeroo hunduma guyyaa hunduma keessa keenyatti yaada keenyatti Kiristoos anaaf du'eera ani immoo isaan jireenya argadheera jechaatu jiraanna jennee amanna hiyyaanna jechuudha isa hin duune isa du'aa ka'e isa jireenya nuuf kenne sana yaanna waa isaa hiyyaanna guyyaa hundumaa waggaa duwwaatti osoo hin ta'in yeroo hundumaayyuu hiyyaanna sana akka inni nuu du'e akka inni du'aa nuu ka'e akka inni jireenya nuuf laate hiyyaanna. Guyyaa du'aa ka'uu kan ammoo guyyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'e kan ammoo akka seenaatti yaadanna. Seenaa guyyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'a mo'ee ka'e kan ammoo waggaa waggaatti hin kabajna. Hin gammanna jechuudha. Yaadachuudhaanii hin gammanna. Kanarra kan hafe hojiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa du'ee du'aa ka'e kana hojjete illee yaadanna. Maaliidhannis namni cubbuutti kufuu isaatiin mootummaa Waaqayyoo keessaa ba'ee ture. Jannata keessaa ba'ee ture cubbuutti kufuu isaatiin. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo dhufee dhalatee waggaa 3 ji'a 6 biyya lafaa kana keessaa haga turetti hojii aangoo hojii gurguddaa hojjetee waggaa 3 ji'a 6 kana keessatti hojii gurguddaa hojjetee wanti gara du'aatti isa geessu tokko illee utuu hin jiraatiin akkasumattiin dabarfamee kennamee du'itti murtaa'etu du'e. Kunis yakka tokko qabaateetu hin ta'in cubbuu ilmaan namootaaf cubbuu keenyaaf jedheetu nuu du'e. Du'e immoo hafe miti. Gaafa guyyaa sadaffaa immoo du'aa ka'e. Gaafa guyyaa sadaffaa du'aa ka'u kana hojii gurguddaa sana booddee du'aa ka'uu isaa kana booddee wanta nuu ta'e kana illee hin yaadanna. Tokkoffaa du'ee du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin kana dura sababii cubbuutiif ilmaan namootaaf Waaqayyoo gidduu walitti dhufeenyi hin turre. Karaa du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin Waaqayyoof ilmaan namootaa gidduutti araara guddaatu ta'e. Kunillee seenaa guddaadha. Atuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaan dhufne utuu inni hin duune jireenya waa'ee jireenyaa hin beekin hafa dhalli namaa. Tu waa'ee jireenya maalummaa jireenya jedhamu utuu hin beekin hafa. Du'ee du'aa ka'uu sarraan kan ka'e waa'ee jireenyaa barre. Kanaaf kun hojii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ilmaan namootaatiif hojjete keessaa isa guddaadha. Akkasitti yaadanna. Tole, faadhu meeqa ayyaana faarfannaa keenya faarfachaa gara qophii keenyatti fufuutti ceena mee faarfannaa tokko waa'ee ayyaana kanaas ta'u dhimmoota kan biraatti waldaa keessan keessatti yeroo ayyaana du'aa ka'uu kana kan faarfatamanii faarfannaa tokko afeertee gara gaaffii gosataan nutti si ceesisa. Jaallatamoo daawwattoota keenya qophiin keenya ammallee akkumatti fufeettiidha kan jiru mana keessan teessanii nu daawwachaa kan jirtan yaada keessan karaa ergaa gabaabaa 7444 irratti barreessuudhaan nu qaqqabsiisuu dandeessu.
Nu wajjin turtii gaarii qabaachaa jirtu jedheetan abdadha. Ammallee nu faana tura mana keessan teessanii nyaachaa dhugaa nu wajjinis faarfachuu dandeessu. FIB qophiilee kanarraa bashannansiisoo ta'an dudduubatti qopheessee simbiraan ga'uudhaa fi toora qabatanii kan jiru turtiin keessan nu faana ta'u ammallee. Mee yeroo ayyaanaa kana keessumaayyuu guyyoota torban dhiphina gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gara dhumaa jiran keessatti akka waldaa hordoftoota amantaa Ortodoksii biratti harka walitti rukutanii faarfachuun harka nama ammallee egaa koronaan iyyuu dhoowweera harka wal fuudhuun illee akka hin eeyyamamnedha. Suni maalirraa ka'eetu hiika maalii qabame? Galatoomadha. Torban dhukkubbii keessatti taateewwan jiran keessaa inni tokko harka wal fuudhuu yookaan nagaa wal gaafachuu inni jedhu suni inni dhaabbataa jechuudha. Gaafa Hosaa'inaati kaasee faaruun mana amantaa seera biraatiin kan gaggeeffamu sirni kadhannaa kan taasifamu. Namoonni harka waliin fuudhanii gaafa torban kana torban dhukkubbii waa'ee dubbii dhukkubbii isaa qofa guyyaa itti yaadamanidha jechuudha. Hin kadhatamaa hin boo'ama inni faarfatama waa'ee isaatiif jechuudha. Waa'ee isaaf odoo hin ta'in waa'ee keenyaaf jechuudha. Waa'ee Kiristoos ilaalchisuudhaan nuuf jecha dhiphattee nuuf jecha reebamtee nuuf jecha kuftee kaatee kanaaf yaa Waaqayyo galata malee maal siif kanadha kan tajaajilli tajaajilamu. Harka wal fuudhiinsi seera Yihuudaatti kan ka'edha jechuudha. Yihudaan inni Asqoritu jedhamu suni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos torban kana keessa kan inni dabarsee gantuu jechuudha Asqoritu jechuudha. Yihudaa inni gane sun jechuudha. Duuka boota keessaa isa tokkodha. Dabarsee maallaqaan gurgurate jechuudha. Inni gaafa isa gurguratu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhaqeetu harka qabatee yookaan dhungatee hammateetu laatee jechuudha. Inni nannaqee dhungadhu, inni nannaqee harka fuudhu, nagaa gaafadhu suni isadha Yesuus jechuuni. Kanaaf gaafa nan isa harka fuudhu isin naqxanii qabattu jechuudha. Shirri torban itti xaxamedha jechuudha. Kanaaf shira kana yaadachuudhaaf akkas ta'eera. Isinis tokkoon keessan haala kan waliin jaallatinaa jechuu miti hiikisaa. Yaadannoo sana harkaan wal fuudhaa waliin jibbinaa laphee keessatti wal dhungachaa wal hammachaa yaadaan waliin gurgurinaa wal teellaa deebitanii waliin jibbinaa yaadannoo jedhudha. Yihuudaarraas hin baranna waan ta'eef. Kanaaf Yihudaan kana raawwateera akkas godheera isa yaadachaa jechuudha. Gaafa harka waliin qabannu taane maal yaadanne jechuudha obboleessa koo irratti hammeenya raawwadhuula hinatuula isarratti shiranxatu kan jedhu sana yaadachuudhaaf akka yaadannootti ta'a jechuudha. Tole ulfaadhoo mee gara dudduubaatti sin deebisaa guyyaan egaa guyyaa ayyaanaati. Dhimmoota ayyaanaa wal qabatanii si mudannoo keessanis waan tokkos kaasnee waliin haasofna gara faarfannaatti si ceesisuu barbaadeera. Bara 1997 yaadatta maali yaadatta? Bara 1997 kanan itti yaadadhu kaasetii hojjedhe. Sanaanidha kanatti yaadattu? Tole bara sanaan immoo kanan itti yaadadhu bara filannoon biyyaalessaa geggeeffamedha barri suni. Paartiin gara lixaa Wallaggaatti dorgomanii Obbo Bulchaa Dammaqsaa, Masfiin Damarraa, Dr. Geetaachoo Jigiifaa bara sana yeroo sochii duula filannoo geggeessanii ammas duula filannootti waan jiramu gaditti. Faarfannaa kii hin darbe barri boo'ichaa seenu tokko konkolaataa isaanii keessa godhatanii yeroo isaan ittiin duula filannoo geggeessaa turan ture. Kaasittii keessan ispoonsara si godhamoo isa si kaffalaniitu yeroo sana isaan. Ani immoo nan hidhame. Isaan ittiin filannoo geggeessanii anaan immoo na hidhani. Tole maalirraa ka'eetu? Hin darbe barri rakkinaa jettee jedhan egaa yaa'u sirni yeroo sana ture. Wayyaaneen jechuudha. Wayyaaneen yeroo sana isaanii jarri hin darbe barri rakkinaa jedhaniitu faarfachiisaa deemu. Egaa bakka isaanii wal ga'ii geggeessanitti illee maal akka ta'e hin beeku garuu anaan halkanuma dhufanii manatti nanaan dhaani.
manuma naanna'anii kana booddee keessummaan qaban ture akka tasaa mucaa godhadheetin ani immoo keessummaanis na bira jiru. Keessummaa geggeessuudhaafanii fudhee manaa gadi ba'e. Jennaani dhaabadhu naan jedhanii man dallaa makoo keessatti jechuudha. Intini maqawwee manatti qabanii harka ol qabeedhanii jennaani gaa maaltu ta'ee dheeni waan isaan beeku nan dhaabadhe keessummaan koosii warri hin geggeessaa jiru na duukaa gadi ba'anii kana booddee nu dura deeminaan jedhan gadi ba'eedhanii dallaa keessaa gadi ba'ee gaafan gadi ba'u gara mana hidhaatti na geessani. Halkan isaa gaafa naqu halkanii yeroo naqu halkan sana namoonni mana hidhaa sana keessa jiran jiru. Beektaani bijaamaan uffadhee jira. Saantiban qabu. Birrii horii of harkatti qabadhee jiru. Nasi gaafannee maallaan hin jennee maaliif kan hin barbaadamee fi maanni badiin qabu jennaan isa nuti hin beeknu naan jedhanii dhaqanii mana hidhanii. Gaafa mana hidhaa dhaqu ani beektaa horii of harkaan qabu ijoolleen achi keessa jiranii saantiba shaamaa fidii jedhan. Mana hidhaa keessatti mana hidhaa keessatti saantiba shaamaa fidii jedhanii natti dacha'anii na qabatanii ganaa baay'eetu dhamaa jira yeroo sana filannoodhaa wajjin wal qabsiisee. Sana booddee famma sitti maniru natti nimne homaayyuu natti nimne deemii duwwaadha malee waan tokko dubbachuu hin dandeessu deemii biyya jeeqaa irraa jedhan. Tolee jedheen egaa homaa gochuu hin dandeenye naqee olla gashanii na hidhanii sana booddee ijoolleen kechitti na qabatanii maal ijoollee maa innan waan isaan beeku saantima shaamaa eessa saantimas qapheen jiru an bijaamaan uffadhee jira waan ta'eef uffata halkanii jijjiirradheera. Nan bulee nan taa'ee gara guyyaa torban tokko erga hidhamee booddee qorannaa jedhanii na waamanii gaafa na waamanii ati mormituudha jedhan. Maa inni jennaan maalin godheen jedheen hin darbe barree rakkinaa jettee jedhaniin. Isaanii filannoo geggeessaa jiru paartiin. Ennaani amma kanaaf kan inni hidhame okay dhugumaan faarfadhe dhugumanii faarfannaan kun ankeetii jedhanii naan kootiin jedheen dhugumaan faarfadhe immoo faarfannaa dhugumaan faarfadhe dhugumaan hojjedheen jedhee maal jechuu barbaaddeeti jedhanii yaa'u sana waan tokko tokko na gaafatanii ittanii meeqa tarii dhoksaa sana keessa jiru beekuus danda'u beekuus dhiisuu danda'u sababa kanaatiiniti hidhameen immoo yeroo sana kunis jira jechuu barbaadeetiin. Dhufanii sin gaafanne ree doktari bulchaan fa'aa. Dhugaa dubbachuuf isaan illee hin dhufne inuma na hidhanii qoratanii dhumarratti mirga wabii barbaadadhu naan jedhani. Mirga wabiitii waan maddee hin baate jechuudha. Sanaan hin ba'e. Mee faarfannaa sana nu yaadachiisu tokko darbee barri boo'ichaa. Darbee barri boo'ichaa. Ibaye keessatti na wajjin ta'e falamee murtoof gaamee wabiinaaf ta'e na oolchee mi boolla faamanii na nyaachuuf ture attamiif maafamma kasaa jaja ture na oolchee boolla faamanii na nyaachuuf ture
attamiif maafammaa kasaa jajaa duree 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 hin darbeen barri rakkinaa hin darbeen barri rakkinaa hin darbeen barri rakkinaa hin darbeen barri boo'ichaa hin darbeen barri boo'ichaa hin darbeen barri boo'ichaa dukkanaan ifatti ba'ee Yesuusin annamaa ta'e Yesuusin annamaa ta'e dachaadhaaf narratti yaannisaa Waka koo makaasaan leellisaa goota koo makaasaan leellisaa dachaadhaaf narratti yaannisaa Waka koo makaasaan leellisaa goota koo makaasaan leellisaa Egaa faarfannaan ati ittiin hidhamte isa kana ta'a jechuudha. Yeroo sana na yaadadha hidhamuu kee beekuun ture garuu waa'ee faarfannaa sana yaadadha yeroo filannoo sana. Gara daaqunna mallaashiittan deebi'a. Mee turtii tajaajila kee keessatti mudannoon ati baay'een irraanfanna jechuudha akkuma kan faarfataa baacaa. Tajaajilas deemtee ta'uu danda'a yookaan waldaa kee keessatti ta'uu danda'a yeroo tsomaas ta'uu danda'a. Maal waan nutti himtu? Egaa mudannoon baay'eetu jira. Isa baay'ee nama bohaarsu isaa yaadachuu dhiisuu hin danda'a. Isa baay'ee nama kuffalchiisu yookaan yaadachuu dhiisuu hin danda'a garuu mudannoo baay'eetu jira. Garuu mudannoo tokko ayyaana Faasikaa kanaan wal qabatee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin wal qabatee kan hin qabu jira. Gaafa jala bultii qaba. Gaafa sanbata duraa sana bataskaana bultaa mana kiristaanaa dhaqxee jala bultiidha kitaabileen dubbifaman jiru faaruun adda addaa jiru sa'aatiidhaan daqiiqaadhaan tajaajila baay'ee miidhagaatu mana qulqullummaa keessatti raawwatama beektaa tajaajila kanarratti hirmaachuudhaafin baadiyyaa bu'e aanaa daawoo godinuma kibba lixaa shawaa kana jala aanaa daawoo iddoo maatiin koo jiran bataskaana qarsaa madaana lamii jedhamu tokkotu ture achiin bulaa qidaamee sana dhaqee yookaan sanbata duraa sana hidheen dhaqee hirmaachuudhaaf luboonni jiru daaqonoonni jiru kabaroo rukutta tsanaacila qabatta bakka baay'ee dinqiidha jala bultiin sun ibsaaniin ifaa amma inni ka'utti yeroo inni ka'e jedhamee faarfatamutti labsamutti tajaajila miidhagaatu jira irraa nafamu tajaajila sanarra ani baadiyyaadhaa sa'aatii wayii jirti kan iftu wayii daa'iman ture ishiin akkasitti qabadhee nama faana duukaa bu'een achi qaqqabee sa'aatii iftu sana lafatti qaqqabanni baay'ee dukkana rooba achi ga'e gammadeen naan bataskaana ga'u bakka achiin bula faarfachaa tajaajilaa wajjin luboota wajjin jedheen naxalaa koo akkuma uffadheen duubaan mana kiristaanaa nagaa gaafattee seenta akkana naan darbu nagaa gaafachuudhaafin akkana duubaan maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen jedheen jilbeeffadheen naan lafa nan gadheedu bakka jiru beeku qeerransa kan na jala jiru dhaqeetu mana addaanin irratti kufe baadiyyaadha. Qeerransa xiqqoo jira amma ammallee jira amma dhiyoo kanallee jira waloree achoo bataskaana sana jechuudha laaluu dandeessu namoonni dandeessan jiru ammallee innaan nun gadhu qeerransa jedheetuma bokkokee narra garagale nan dafqee nan hafee egaa sa'aatiin kun sa'aatii galgala keessaa sa'aatii yookaan 2 yookaan 3dha miti. Kiristoos tansaa'e mootaan jedhaniiti luboonni tajaajila irra qiddaasee irra jiru. Kana jechuun sa'aatii 8 of hin beeku jechuudha ni qeerransa ta'uu isaa ergan bare. Narra fetee feentii isaa hin jiru baree innaan kawachi. Inni raanfadhu bakka amma natti kolfama beektaa galgalaachiin bulee nan argine bataskaana keessa. Bakka qeerransa akka jiru nan beeka ture. Namu datee yaadeen beeku gara luboonni ittiin galan balbala 3 qabdi bataskaanni gara luboonni ittiin galan gara shamarran ittiin galan gara immoo dhiirri ittiin galu jira jechuudha. Ani gara luboota saniin dhaqee jechuun caakkaa qaba bosona wayii qaba achiinan dhaqee
maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen jedheen gammadee achi ga'uu koof dhoqqee addaan kuteen naqe miilli na dhoqqaa'ee na xalaadhuma koo faana naan lafa dhungadhu haddumaa nan argadhe dhaqee jedhe waan sagaleedhuma akkanaa qaba bakka namatti illee hin beeku himeen beeku mudannoo kana sana booda nani bulee qiddaaseetti kana jechuun sa'aatii 2 3 4 5 6 7 8 jaatti galama sagaleetti qiddaaseen numeera naan ni dammaqu kabaroo dhageen akkana irratti hin beeknetti buleen dubbadheen beeku mudannoo kana bulee tanan ganama luboonni achitti sooma hiikuu isaan waliin makamee maalan nyaadhaa dhugaa miti bakka daa'imadha akka namni natti hin kolfine dheen garaadhumatti qabadhee mudannoo daa'imadhaan faaruun beeku yeroo sana waan salbatta maarii taate barataa dilbataa keessa kabaroo rukuttaa hin zammartaa bakka maayikiin hin jiru wanti beeku bara isaan faaruu baasan ta'uu danda'a. Mudannoo akkasiin qaba baay'ee fagoodha. Kutaa 5 yookaan waan akkasiin baradhe natti fakkaata. Nan yaadadhe amma naa mudannoo isaaniin. Tole baay'ee namatti tola. Amma bunnis jira buna keenya dhugaagaa ayyaana fakkeessaa gara faarfataa baacaatti illee erga faarfachuu jalqabdee akkamitti? Erganii faarfachuu jalqabee akka lakkoofsa biyya kanaatti 85 sanaa kaasee baay'ee muraasa faarfataa baacaanii akaakayyuu faarfataa kabaa fidootu akaakayyuu faarfattoota maatii Adabbaara moo akaakayyuudha? Maali ta'uu danda'a. Ta'uu danda'a maali egaa? Kabaanis bubbulleerra. Har'a waggaa 25 akkasii hin ta'u. Inni si hangafachuudha. 28 oleera. Hin ta'a maal kabaani yeroo sana tokkoffaa kabaani maatiin isaanii abbaan isaallee hojjetaa wangeelaa turanii innis maatii kiristiyaana keessatti dhalatee guddate kanaaf ta'uu danda'a dhugaadha. Wanti namooti yeroo sana yeroo faarfannaa kee baay'ee beekame sanatti si hamatanii faarfattooti baay'een birriin qabanii faarfataa baacaa bayyanaa garuu sooressa bula baay'ee fi ayisuusuudhaan ni finfinneetti. Sooressi faarfattoota isaa jedhu qabu. Egaa dhugaadha. Kunillee dhugaadha. Ani takkumaayyuu hiyyeessa sufiin jedheen beeku. Ergan gooftaa fudhee. Maaliif hojjettee iji koo banameera. Sammuun koo banameera. Naa du'ee du'aa naa ka'eera. Namni gooftaa qabu immoo hiyyeessa hin qabu. Hiyyeessa miti. Gooftaa qabaannaan namni gooftaa qabu hiyyummaa hin qabu. Yeroo tokko namoonni hiyyummaa kan akka kennaa ayyaanaatti ilaalu. Hiyyummaan kennaa ayyaanaa miti. Sagalee Waaqayyoo egaa tarii ajandaa keenya keessaa baaneen beeknu malee Waaqayyo Waaqni nuti amannu kuni Waaqa hojjetaadha. Waaqayyo guyyaa ja'a hojii hojjeteedha. Guyyaa torbaffaatti hin boqoteedha. Kanaaf nuyi hojii Waaqa mirraayyuu miti Waaqayyo irraa baranna. Addaamii fi Hewaan immoo cubbuutti gaafa isaan kufanii dafqa fuula keetii nyaadhu jedhe. Taa'anii nyaachuun kaleessaafi. Sanuma keessatti iyyuu taa'anii nyaatu miti jarri. Kufaatii dura jechuudha. Kufaatii dura iyyuu taa'anii nyaatu miti. Hojiin jira. Hojiin jira. Sanuma keessatti iyyuu jannata keessa gaafa kaa'e iyyuu akka isaan eegan akka isaan kunuunsani. Mukuma isaanii kenname mukuma irraa nyaadhaa jedhe sana iyyuu isumarraa hojjetatanii ciratanii hojjetatanii nyaachuun iyyuu waan tokko amma har'aa kana ulfaatu malee. Yaa namooti baay'een garuu yeroo dubbatanii kufaatii booddeedha hojiin kan inni dhufe dafquuni kan inni dhufe jedhu hojiin garuu utuma kufaatiin hin uumamin iyyuu akka inni turedha jechuudha.
Hojii kan jennu hojiin gosa hin qabu. Waaqayyo Addaamiif Hewaaniin jannata keessa yeroo isaan kaa'e jannata keessa akka isaan tottolchan akka isaan bareechan eegaa jedhee eeguun iyyuu hojiidha. Eegaa jedhee waan isaanitti kenname kana eeganii itti jiraachuun iyyuu hojiidha. Hojiin erga namni cubbuutti kufee dhufe miti. Waaqayyumatu jalqabe. Jalqabatti Waaqayyo Waaqaaf lafa uumeedha miti ree hojiidhaam. Istiil ammarraatti Waaqayyo hojiirra jira. Utuu Waaqayyo nun eegnu taanee baaneen gallumnu kun hojiidha. Kanaaf iyyuu baqqaatii tajaajila buna baay'ees dhaabdeetta jechuudha. Dhaabeera. Hojii nan jaalladha. Amma jira bunni sun akkam? Jira. Irraa hin feetaka? Jira nan jiradha. Nargadha. Naman ittiin jiraadha. Tole gara daaqoniitan deebi'asi. Gara ayyaanaatti as deebiname ammoo gara sana keessaatii baane ayyaanni Faasikaa kuni ayyaana yeroo tsoomaa keessumaa ammoo Faasikaa du'aa ka'uun kuni ayyaana rakkina bira darbuu ayyaana dhiifamaati jedhama amantaa kiristiyaanaa biratti ayyaanatti Waaqayyo ilma isaa ergee biyya lafaatiif dhiifamuu godhe jedhameeti kan inni beekamu akka amantaa ortodoksiitti yeroo turtii tsooma kanaas ta'uu ayyaana kana booddeessi dhiifamaa wajjin wal qabatee wanti yeroo tsooma keessa turee fi jireenyi namaa wanti tsooma booddee maal fakkaata adda addummaan isaanii? Tole jireenyi kiristaanota maraa kan ta'u yeroo hunda du'aa ka'umsa qaba. Namni kan ayyaana kabajatu yaadannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiif yeroo inni itti dhiphate yeroo inni itti fannifame yaadachuudhaaf malee kiristiyaanni kamiyyuu namni Waaqayyoodhaan beeku kamiyyuu yeroo kamuu kan jiraachuu qabu Waaqayyo tinsaa'ee kana faana jechuudha. Maayinni tinsaa'een kun ka'umsa kana isum kana faana jiraata. Waggaa guutuu jechuudha. Kanaaf kana jechuun tinsaa'eenuma jechuun isuma ka'umsuma jechuun jechuudha. Kanaaf wangeela Yohaannis irratti maal jedhaa? Jireenyi fi ka'umsi anadha jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Jireenyi fi ka'umsi anadha yoo jedhee yeroo hunda namni isa qabaachuu qaba jechuudha. Yeroo hunda namni isa faana jiraachuu qaba jechuudha. Kanaaf Waaqayyoodhaan qabatee namni guyyaa kamuu sa'aatii kamuu daqiiqaa kamuu wal jaalachuudhaan isa amanachuudhaan isa galateeffachuudhaan cubburraa fagaachuudhaan addunyaa kana ce'uu qaba jechuudha. Addunyaa kana gara addunyaa jireenya bara baraa qabutti ce'uu jechuudha. Faasikaa isa jedhamu Paasoovar isa jedhamu kana jechuudha. Darbuu jechuudha. Cubbuu ce'uu, du'a hammeenya, gidiraa ce'uu, wal dhabbee ce'uu jechuudha. Kanaaf kana fakkaata jechuudha biyya keenya. Okay, akka ayyaanni kuni hiika kana qabaata jechuudha. Tolemee gara faarfataa baacaattan deebi'a. Du'aa ka'uuni biyya keenyaatiif Yesuus Kiristoos ayyaanni du'aa ka'uun ufuma ayyaaneffannee darbuutu hin taane maaliif ayyaaneffanna? Akka kiristiyaanota biyya kanaatti hiika maalii qaba? Du'aa ka'uun uummata keenyaaf haa ta'u akka biyya keenyaatti hiika maalii qaba? Du'aa ka'uun hiika guddaa qaba. Jalqaba akkuma dubbadhe namni cubbuutti gaafa kufee ka'ee cubbuutiin golgame walitti dhufeenyi inni Waaqayyoo fi nama gidduu ture suni addaan cite. Kanaaf karaa adda addaa Waaqayyo ilmaan namootaa gara jireenyaatti deebisuudhaaf yaalii godhamaa ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufuunsaa carraasa dhumaadhaa ilmaan namaatiif kennameedha. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Ilma Waaqayyootti kan amanu jireenya qabaadha. Isatti kan hin amanne jireenya hin qabuudha. Filan carraasa dhumaati jechuudha kun. Nama foon uffatee lafarra jiru hundumaaf. Namni ilma Waaqayyootti amanu jireenya qaba. Isatti kan hin amanne jireenya hin qabu. Kanaaf Waaqayyo ilma isaa tokkicha
hamma kennutti biyya lafaa jaallateedha. Isatti kan amanu hundinuu jireenyaa qabaatuuf jedha. Akka baduuf utuu hin ta'in kan isatti amanu hundinuu jireenyaa qabaatuuf jedha. Kanaafiyyuu Gooftaan Yesuus Kiristoos immoo gaafa dhufee namoonni hin simanneedha. Isan simanneedha. Hin simatamne. Maaliif hin simatamne kan jedhu yeroo sanatti warri Fariisotaa, warri Yihuudootaa akkaataa garaa garaatti eegaa turaniiru. Akkaataan Yesuus Kiristoos itti dhufe immoo akkaataa isaan itti eeganitti miti. Akkaataan dhalachuu isaati. Wangeela Maatiyoos boqonnaa tokko kaafnee yoo laalle boqonnaa tokko boqonnaa lama hiddan dhaloota Yesuus yoo dubbifne hamma yeroo inni dhalatutti yoo dubbifne sana keessa waan baay'ee arganna. Akkaataa isaan itti eegan miti. Inni gaafa dhufu intala mootii beekamaa tokkorraa intala nama guddaa tokkorraa miti kan inni dhalate. Mucaa durbaa iyyeettiidha. Kaadhimaan ishee immoo Yoosef kan jedhamu immoo muka soofaidha. Muka soofticha jedhanii itti geessu turani. Ilma muka sooftichaa miti kun simbeennu jedhanii itti geessu turani. Kanaafi akkaataa isaan itti eeganitti waan hin taaneefi lachuu Yesuus Kiristoos kana baay'een hin fudhanne. Ittiin morman irratti ka'an haa ta'u malee Gooftaan Yesuus Kiristoos ergama dhufeef haga xumurutti homaayyuu hin dubbanne wanta isarra ga'u waan isatti dhufu kana hundumaa hin danda'e. Dhumarratti waan gara du'aatti isa geessutu hin qabaatini sobaan himannaa sobaatiinitu hadheessanii fuula mootiitti dhiyeessanii du'itti murtaa'e ergaa du'eera jedhanii dhiisanii immoo du'aa ka'e. Kun egaa caafamee jira. Du'aa ka'e akka inni dabarfamee harkaa namaatti du'u akka inni guyyaa sadaffaatti du'aa kan ka'u kitaabni qulqulluun yookaan macaafni qulqulluun hin dubbata. Du'aa ka'ee jecha jedhu kan ammoo gaafa laallu wanta baay'eetu dhalli namaa waan baay'ee dhabee ture. Haboof gooftummaa seexanaa dukkanaa kana keessa ture. Kanaafi du'aa ka'uu jechuun waan isaaf barbaachisu garuu immoo kan dhabee ture dhalli namaa kan itti argate jechuudha. Du'aa ka'uu Yesuusiin dhalli namaa sababii Addaamiif sababii cubbuu karaa Addaam dhala namaatti dhufeen waan isaaf barbaachisu dhabee ture sana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin argate jechuudha. Kanaafi akka amantaa kiristiyaanaa yookaan amantaa pirotestaantiitti hiika guddaa qaba. Wanti inni dhabe inni jalqabaa jireenya hin qabu ture dhalli namaa. Amma garuu du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin jireenya argate. Kana duwwaa miti. Waan baay'eetu kan niitti dhala namaaf deebi'eedha. Du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin dhala namaatiif wanti baay'een boojuun baay'een kan inni itti deebi'eedha. Akka ati sila kaaftee kanallee amma namni seexanni yeroo baay'ee sammuu namaa irratti hojjeta. Waaqayyo sammuu namaa irratti dhimma ba'a. Sammuu namaatti dhimma ba'a. Hojiin seexanaa immoo akka dhalli namaa hojjetee hin jiraanneef illee harkaa gatuudha. Sammuu isaa irratti hojjetee akka inni rakkatu, akka inni jooru, akka inni qullaa, akka inni maraatu, akka inni qullaa deemu, akka inni dhukkubsataa ta'u, akka inni shaanta'aa ta'u, akka inni namaa gadi ta'u gochuudha. Waaqayyo immoo sammuu namaa sanaaf fayyiseetu sammuu dhala namaa isa seexanaan miidhame sana yookaan bade sana fayyisee gara qalbiitti akka dhalli namaa deebi'u gara hojjetachuutti, gara jiraachuutti, gara dhugaa beekuutti akka inni deebi'u taasisuudha jechuudha. Kanaaf kun hundumtuu kan inni dhala namaatiif deebi'e du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin booddeedha.
Galatoomii gara daaquniitti darbaa dammalash Yesuus Kiristoos gaafa dhufee dhalate afaan ummati suni dubbachaadha jechuudha kan inni ture. Biyya keenya keessatti keessumaa akka amantaa ortodoksiitti chaalenjii guddaan jiru. Afaan namni tokko afaan dhaloota isaatiin waaqeffachuu, afaan dhaloota isaatiin faarfachuu, afaan dhaloota isaatiin sagalee waaqayyoo dhaga'uu irratti yeroo baay'ee chaalenjiin hin jiraata. Akka keetti akka faarfataa yookaan akka daaqunii tokkotti ilaalchati yookaas ejjennoon ati kana irratti qabdu maal fakkaata? Maal barattan Yesuus Kiristoosii akka amanaa Yesuus Kiristoos tokkotti fakkeenya maalirraa fudhatta? Tole. Waa'ee tajaajila kanatti ani ejjennoon koo ejjennoo macaafa qulqulluuti. Ejjennoon macaafa qulqulluu immoo ejjennoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Ejjennoo duukaa bu'oota isaatiiti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos afaan uummanni beekuuf iddoo muraasa tokkotti tajaajile. Afaan uummanni beekuun. Kana jechuun biyya kana Itoophiyaa naannoo keenya Oromiyaa dhufee hin barsiisne. Beektaa asin dhufne. Utuu dhufee dhatee maal hin Afaan barsiisu? Oromootii fi Amaariffaan barsiisan jechuudha. Kanaaf asin dhufne. Kanaaf ejjennoon kitaabni qabu suni ejjennoo ilmaan namaa kamiyyuu qabaatanidha. Kuni jechuun wantoonni nama mudannoon mudataa jiran kun kan miidiyaadhaanis kallattii adda addaatiin dhageessan kuni mallattoo hafuura waaqayyoo dhabuurraan kan ka'edha. Kan waaqayyoo kitaaba keessatti ilmi namaa maal ta'uu akka qabu kan kaa'eef sana bira darbanii yaada ofii, aayidiyooloojii ofii namoonni amantaatti hirkatanii kaawwachuudha gaafa socho'an argita. Kanatti walitti wanniin ta'uun kun hin dhufaa jechuudha. Jennoon keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos teessisee 12 barsiisee 12 deemaa jedheen. Afaan uummanni dhaga'uun tokkoon isaanii kallattii adda addaatti kan isaan facaase tokkoffaa akka barsiisaniif lammaffaa bakka Phaawulos ergeetti nama biraan ergine. Qooqa isaan dhagaanitti akka barsiisan. Isaanis akkasumatti ergan jechuudha. Ergaa dhufanii kitaabni qulqulluun irraa akkasumatti jijjiiramaa nu bira dhufee afaan Oromootiin barraa'ee hunduu jaallatus jibbus fudhateera. Afaan Oromootiin macaafa qulqulluu barreeffame. Kana jechuun yoo tajaajilaan biraatiin mormuudha adeemsa hojiitiin mormuudha ta'ame kitaaba afaan Oromootti hiikame kuni kitaaba qulqulluu miti jedhanii mormuurraa jalqabuu qaba. Ta'uu baannaan dogoggora ta'a jechuudha. Kanaaf uummanni afaan isaarraa dhaga'uu qaba. Hundee inni guddaan qooqicha miti. Amanuudha, fayyuudha, dubbii fayyinaati. Namni immoo dhaga'uu qaba. Kitaabni akkuma dubbatu amantaan dhaga'uurraayi jedha. Amantaan kan dhufu dhaga'uurraayi jedha. Dhaga'uunis immoo sagalee waaqayyoorraayi. Kanaaf hin dubbistaa hin dhageessa. Kan dhageessu kana qooqan. Fakkeenyaaf ani qooqa afaan Oromoo odoon dubbadhu Walaayittaa dhaqee Oromiif odoon dubbadhee ani maraatudha jechuudha. Sirrii miti jechuudha. Maal akkan ta'e sookaa laallamuun qaba. Maaliifuu inni afaan Oromoo narraa beeku yoo jiraate isatti himeen inni gara qooqa jarri dhagaanii sanatti hiikee afaan Oromoo yookaan afaan Amaaraa kana hiikee garamitti geessuu qaba? Gara Walaayittaatti geessuu qaba jechuudha. Kuni seera waaqayyoon nuu kaa'edha. Jaallannee miti kan dhalanne. Amantaan immoo ofirraa ka'uudha. Ati namummaa keetti ani Diyaaqoon Dammallaash ani namadha. Nama safuu qabudha. Nama aadaa qabudha. Nama eenyummaa qabudha. Nama haadha abbaa akaakayyoo abaabilee qabudha jettee gaafa haasoftu achuma oduma deemtuu dhaqxee qomooftee qomaan sirriidha qomooftee Kiristoos bira geessee garuu hin dhaabbatta. Dhaabbachuu qabda. Dogoggorri namni maa qomaa jedha. Hin qomooftu taanaan ati fayyummaan keetu shakkisiisaadha jechuudha. Qomaa jechuun nama biraa jibbuu jechuu miti. Qomoo ofii beekuu jechuudha. Of beekuu jechuudha. Of ta'uu jechuudha. Maqaa koo odoo nam bariin obboleessi keenya paaster sittin himu maqaa koo na baruu qaba dura. Kanaaf ani odoon hin beekin ani odoon hin jiraan abbaa koo achiin akaakayyuu koo achiin jedheen seeruma uumamaati jechuudha. Kanaaf seera uumamaatiin immoo namni mormee mo'uu hin danda'u. Seera uumamaa waan ta'eef qooqan tajaajilamuun bu'aa ba'iin hin jira, qabsoon hin jira. Maaltu taaree jettee dhuma isaarra seera uumamaa waan ta'eef namni seera uumamaa mo'u waan hin jirreef qooqan tajaajiluun hin mo'aa jechuudha.
waan hin hafnedha. Waggaa tokkos waggaa lamas fudhatu. Already jalqabeera 50-60% kanarra jira. Parsantii 100 yeroo itti tajaajilu dhiyoodha. Ergamaan samii dhufee dhaabsisuu hin danda'u. Tajaajila akkasii tajaajila namni of ta'ee tajaajilu. Of baree tajaajilu. Ofirraa yoo kaatee bara Kiristoos kan bartu. Namni of hin beekne akkamitti Kiristoos beeka. Namni bahaaf gala isaa hin beekne. Namni jiruu isaa hin beekne. Namni aadaa isaa safuu isaa hin beekne akkamittiin Kiristoos beeka. Kana fakkaataa in tajaajilamaa jechuu barbaade. Tole, faadhaa milkii gaarii isiniif hawwina. Mee faarfannaa tokko nuuf faarfadhuuti. Sagantaa keenya gara goolabuutti adeemna jechuudha. Jaalatamuu daawwattoota keenya qophii keenya gara xumuraatti geessaadha kan jirru. Ammallee nu faana akka turtan abdii guddaan qaba. Nu waliin tura. Kananitin bonu eenyure gooftaa koo malee isa cubbu kootiif jedhe fannoo gubbaa olee jireenya koos na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaaf galataan dhiyeessaa. Kananitin bonu eenyure gooftaa koo malee isa cubbu kootiif jedhe fannoo gubbaa olee jireenya koos na booji'ee guddaa jaalallisaa gammadee isa faarsuudhaaf galataan dhiyeessaa. Tole, sagantaa keenya gara xumuruutti geessina. Too dubbannu nama kiraaraan faarfatu, gitaaraan faarfatu baay'ee kan jaalladhu asumaan sitti himuu barbaada. Galatoomaa. Gara faarfataa bacaatti deebi'ee sagantaa keenya goolabna. Dhumarratti uummata kanaatiif haala amma biyyi keenya keessa jirtuuf isa ta'u maaliif dhaamsa qabdu nu dhaamtee faarfannaa tokko sachumaanii Heenokii wajjin nu faarfattanii xumurra. Du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin booddee reformii wanti jedhamu sun jira mitiire haaromsa jijjiirama guddaatu ta'e. Kanaaf yeroo gara yerootti abdii qabna jechuu barbaada. Kunis maa inni guyyaa kaleessaa guyyaa dheengaddaa baroota darban kana keessaa haala biyya keenya keessa jirtu yoo laalle baay'ee ulfaataadha. Haa ta'u malee sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Namaaf kan hin danda'amne Waaqayyoof danda'ama jedha. Moototaaf kan hin danda'amne beektota hayyoota isa qabuuf isa hin qabneef wanti dadhabame tokko Waaqayyoof hin danda'ama jennee amanna akka amantii keenyaatti. Kanaaf furmaati biyya kanaa tokko Waaqayyoon kadhachuudha. Amantoonni namoonni Gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanatan hundiyyuu immanii waa'ee biyya keenyaa Waaqayyoon akka isaan kadhatan asumaan carraan argadhe kanaan ergaa koo dabarsuu barbaada. Maaliif lammata kana booddee Waaqayyo waan haaraa tokko hin godha jennee yaaduu amanuu danda'uu qabna. Kana arguuf ammoo cimnee Waaqayyoon kadhachuu qabna kan jedhudha. Galatooma. Galatooma. Faarfannaa kee keessaa isa kamiyyuu faarfattee sitti tola ammoo sagantaa keenyaan xumurraa daawwattooti keenya mana isaanii ta'anii nu daawwachaa kan jiran si wajjin akka faarfatan jechuudha. Faarfannaa haaraa tokkoon faarfadha. Ilallaafina abdiin kutatinaa barri keenyaa duratti malee duubatti miti deemsi keenyaa jedhee asumaa yoon faarfadhe gaarii dheedhee yaada. Tole.
dhageessanii hin dhaabatinaa karaa darbaati wal dabarsaa waati dachaa garaa inni seexanni jedhu hin sobaa dhugaa miti qilleensarraan nageenye keenya dubbiin oliiti inni seexanni jedhu hin sobaa dhugaa miti qilleensarraan nageenye keenya dubbiin oliiti oloola dhageessanii hin dhaabatinaa karaa darbaati wal dabarsaa waati dachaa garaa inni seexanni jedhu hin sobaa dhugaa miti qilleensarraan nageenye keenya dubbiin oliiti lallafina abdii kutatina barri keenya duratti malee duubatti miti deemsi keenya lallafina abdii kutatina barri keenya duratti malee duubatti miti deemsi keenya lallafina abdii kutatina barri keenya duratti malee duubatti miti deemsi keenya. Galatooma baay'ee sin galateeffannaa ulfaadha. Egaa qophii keenya akkasuma yoo goolabne wayyaa dhumarratti dhaamsaa waan dubbattu qabda. Tole kiristaanonni martuu bagattiin siniin ga'e jechuun barbaadarra deebi'ee hundi keessanuu biyya alaas biyya keessa kan jirtan ayyaana gaarii akkanuu ta'u wal jaalachuu qabnaa, wal kabajuu qabnaa, wal ajjeesuu hin qabnu, wal dhiibuu hin qabnu, waaqayyoodhaan qabaachuu qabna. Yoo isa dhabnudha kan du'aa jirru. Akkuma obboleessi keenya dubbatan namni waaqayyoodhaan qabu du'aan qabu. Kanaaf jireenya qabnu kan ammoo ittaa jiraannu isa faana haa taanu. Hundi keenya kadhannaadhaan jilbeeffachuudhaan waa'ee biyya lafaa dhiisnee waa'ee samii waa'ee isa dhufuu haa yaannu jechuun barbaada. Ayyaana gaarii hunda keessaniif atillee waan nu affeerteef ayyaana gaarii siif haa ta'u isaan faanas waan nu qunnamsiisteef galatooma. Tole. Ulfaadhaa baay'ee asitti waamicha keenya kabajanii gara istiidiyoo keenyaa dhuftanii wajjin ayyaana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos waan kabajaniif baay'ee guddifnee isin galateeffanna. Ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Jaalatamoo daawwattoota keenyaan wajjin turtii qabaattanitti guddaa akka gammaddan abdii guddaan qaba. Faarfataa isin baay'ee jaallattan faarfataa paastarii Baacaa Bayyanaa akkasumas immoo Daaqoon Dammallaash Gonfaa waldaa Tawaahidoo Ortodoksii Itoophiyaarraa kakuu gospel bandirraa muuzishaanii keenya ogeessa muuziqaa Henook Tashaalee baay'ee guddifnee galateeffanna. Ogeessonni fuula koo dura dhaabbatan Mubaarak Bashir seenaa lammii as nu faana turanii hawwii dhugumaa as nu faana buna danfisuudhaan wajjin turteetti. Isinillee mana keessan teessanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Qophiilee FIB hafan waliin turtii gaarii qabaadhaan isiniin jedha. Ani immoo Daani'el Tasfaayitti sagantaa kana qopheessee isin biraan ga'uudhaan isin faana kan ture ayyaana gaarii.